Oduun ummata islaamaa yeroo har'aa nagayu waan nama ajaa'ibu xiqqoo guddoosaa ta'u, dargaggeessi islaamaa har'a yoo lafaa ka'u, biqiloonni guddinaa fi namni taa'ee lakkaa'u, waa'ee jaalala dubraati kan inni itti yaaddahu, keellaa tanatti kufa bira dabruu hin danda'u. Yeroon isaanii dhumataa osoo kanaaf dhama'u, baratee dalagatee galma tokkollee hin ga'u. Eessaan diin galma gahu asit dabde dubbiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Mee shamarran islaalaa tahaadha abbaan islaamaa hidhiin cirrii fakkaatti diimessite qalamaan. Hidhii diimessuu kana kaayyoon isaa waa lama: tokkoffaan kuffisuudha tarbiyaa diin islaamaa, lammaffaan ta'uusiiti zinaa keessatti himaama. Hidhii diimessuun kun dambanyaa itti waama. Yoo hidhii diimessite jaalallee isii xaama, zinaa dalaguun kana haasayaa bifa qaaman. Ati mee eessa jirta yaa haadha abbaa islaamaa? Ijji kee kana argu irraa maaf ta'e jaama? Maasiyaa jaraa qixxeessitu irraa qoodama, ka jaraa sinaa baatta keetu qaraa guddama. Silaa ati guddiftee tarbiyaadhaan ganama, salphinni gurguddaan kun maaf nu keessatti argama? Salphinni nu keessa jirru har'a yoom lakkaa'ama? Meeqa rabbahi halkanii wayta sa'aatii 2 wal ammatee dhaabbata bilookiin hundi nama kana nu beekaaf Rahmaan nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amrii hunduusin. Hidhii diimessuu kana nu duraan kanu beeynuun amba takka irra garra yoo karaa irra deemnu, maal jedhee sinitti ma ambista waliin beeynu, wama keenya dubbanna waan nama biraan geennu. Hidhii diimessuu kana bifa zinaa yoo jennu, namni jara fakkaatu jara tahuu nuun kennu. Maal gonni moggaarra deemnuuf badee jirti dubbiin, nu qajeelchi Rabbi amrii hunduusinii. Osoo muslimni hin jirre bardachiin hin jiraattu, wallaahi sababa keenya jarris ka har'a nyaattuuf. Yoo ka ati diin dhiiftee kaatee jara fakkaattu, waan Rabbi irraa si dhorge keessa seentee kalaayxu, zaahira yoo agarte akka dachiin siin daayxu, haganattu siin haftu gaafa duute dubbiin, nu qajeelchi Rabbi amrii hunduusinii. Ana waa hundumarraa wanti na sodaachisu tarbiyaan baduu kana hedduu kan na yaachisu. Tarbiyaadhaan argama diin kana jiraachisuun, dhaloota lafaan dhufu bordiin kana dhaalchisuuf har'a nurra dirqama diin irratti leenjisuun. Mee isin isa yaachisu, jabaadhaa yaa ikwaani, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusinii. Bu'uurri diiniin keenya durirraa ijaarame ummata bu'aa qabu ka imaanaan guutame kanatu tubaa tahee diin Rabbiin assarame, ba'aa nagana ulfaatu bara dhiiraan baatame, ka arra hedduu nama caccabe jaladhume, lubbuu ufii zallame bor guutamuuf jahannamiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusinii. Mee namni gurra ofiitiin seenaa sahaabaa dhagayu kasan wajjin beeku, jarri dargaggoo ta'u, baay'inni sahaabotaa dardara lafaa ka'u, kan diin keessatti dhume Rabbi isaatiin wal gahuun, kan diin keessatti dulloome kidmaa diinii bobba'uun, ka har'a seenaa isaanii yoo kitaabni haasa'u namni imaana qabu uf wallaalee dhama'u, ija isaa irraan imimmaan dhangala'u. Maal wanni seenaan jaraa akkanatti mi'aayuuf, daa'imaa fi aanan caalaa qalbiin itti si'aayuuf, jaratu haqaaf kurfaayuun bakkaan gayan amrii diini. Nu qajeelchi Rabbi, amrii hin duusinii. Yakka keenya daangaa bahee nu sochooti dachiin. Nu qajeelchi Rabbi, amrii hin duusinii. Dubbii yoo keessa deemne baay'ee nu fageessiti, yeroo qabnu tanallee nu harkaa xiqqeessiti. Asuma gabaabsinee waa dhammannaa walitti, wanni amma dubbanne hundu armaan olitti. Jabeessaa na qabadha, amaanaadha sinitti. Dhiirattoon soora madhu, keessattuu yaa dubarti. Qoodi ilmaan guddisu harki caalaan sirratti. Mana keessa leenjisi, gannuu baasi alatti. Seenaa galmeessi asirratti, si badhaasa Rabbiin. Nu qajeelchi Rabbi, amrii hin duusinii. Caalaan dubartii keenya har'a qoonni isaanii nyaata qofa qopheessu, shunkurtii zayitiidhaani. Kana qofa dhaabbatee har'a qoonni isaanii, qooda ilmaan guddisu lafumatti dhiisanii, ilmaan waan beekan irraa manatti hin barsiisanii. Daa'imummaan tarbiyaa Islaamaa qabsiisanii, yoo badii irratti arganii irratti hin dinniinanii, ilmaan ijoollummaadhaan badii irra dhiifnaanii, lamuu namaan qabamtu ganama gadhiifnaanii, halaala ta'aa faraamni hin sodaatan. Rabbiin nu qajeelchi Rabbi, amrii hin duusinii. Fedhuma Rabbiitiin bar namni jallachuuni, karaa Nabii gadhiise jaahiliyyaa qabachuuni, ammas harkuma isaa jira jallisuuf qajeelchuuni, kaana sittuu fokkise kaadha si bareechuuni. Garuu nurratti dirqama da'awaa biyya geessuuni, baaxila ijaan argaa nurra malu callisuuni, karaa haqa baaxila biyyaaf addaan baasuuni, nama beekurra malti haqa namaaf ibsuuni, fakkeenyuma anbiyyaa har'a nulleen tahuuni, bor Khaaliqaa wal gayuuni, qalbii qulqulluudhaan nu qajeelchi Rabbi, amri hin duusinii. Ergaa kan koo xumuruuf asuma har'a dhaabbadha, waa'ee tarbiyaa kana isinitti dhammadha. Amaanaa na jabeessa, isin bira kaayadha. Uusiikum bitaqwallah, Rabbii keessan sodaadha. Naafis Rabbiin naa kadha, hamleen koo nasrii diini. Nu qajeelchi Rabbi, amrii hin duusinii. Hamlee namaa hundumaa isaa ka galmaan gayuu, gargaarsa isaa malee maalillee tarban bayu. An da'iifa miskiinaa, waa takkallee hin danda'u. Nam jabaana seetanii yoo isinit taasayu, isatti hirkannan garuu Rabbiin lafa nan kaayu. Irbee naman sinsinnaayu, inni akka keessani. Nu qajeelchi Rabbi, amrii hin hundusinii. Dubbii kana barwanni an kaaseef, yaa obboleessa, jaalala keenya har'aatu bar shari'aa faallessa. Irbaasin sinni kana shari'aan ni daangessa. Rabbiif walaa jaallannu boru nuuf gaaddiseessa, akka bor nu baafatu fitnar dalmaa sharkeessa. Asirratti mee dubbii tokkon siniif odeessa. Gaaf tokko soo qaraanoo Minhaajul Muslim keessa, hadiisa Nabii Rabbi waa'ee obbolummaa keessa, sadarkaa siif odeessa, dhaga himeedha qalbiin. Nu qajeelchi Rabbi, amriin hunduusinii. Obbolummaan Islaamaa durumaa shartii qabdi. Taboru Rabbiin biratti sadarkaan isii widdi. Ati nama san taanaan garuu ta'uun hin dhibdi. Asii facho sun qabne firdawsi masi fiddi. Wallaahi qaama kan keerratti haraama ibiddi. Kanaaf ruhiin har'a diddi. Barobbolummaa diini nu qajeelchi Rabbi amriin hundoosinii. Shartiin isii jalqabaa durumaa Rabbiif ta'u, ammas lammaffaan karaa Rabbii keessatti ta'u, soddummaadhaaf gosummaan keessa galuu hin danda'u, qabeenyaaf wal jaallachuu kanarraa qullaa ta'u, kana kan namni keenya har'a waliif ol ka'uun. Bu'uurri obbolummaa bakki inni irraa ka'u, ati Rabbiif jaalladhu inni yeessallee ta'u, qabeenya kan kee keessatti ammas siin addan bahu. Bakki ulfaatan kana ka har'a nutti addaayu, Rabbiif jecha jaallannaan duniyaarra sin mi'aayu. Maalillee ittiin qixxaahu barobbolummaa diini nu qajeelchi Rabbi amriin hundusinii. Obbolummaan akkana Rabbii keenya biratti sadarkaa guddaa qabdi duniyaadhaaf akiratti. Kursiidhaan nuura jira arshii Rabbii jiratti, tuuta takkatu taa'a jedhan achi irratti, fuulli isaanii nuura, uffanni jara marti. Kan namni itti hawwu laalee achi irratti shuhadaa jettamoo hatta anbiyaa marti. Rasuula gaafatanii sahaabaan achi irratti khayrii wahii dhageennan takka waa jala tarti. Itti manii achi irratti laali nabiyyul amiin nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusinii. Jedhanii nabiyyiin dhagayaa sifa isaanii, nama akkasiin galuuf akiratti jazaani, nama saf wal jaallate achi kaaya Rahmaani jennaan, namtichi tokko jedhe Abaa Hureyraani, jaalallee si godhadha inni isaan jennaani, shartii si takka takkaan inni itti lakkoofnaani, keessaan ta dunyaa tana maqaa itti dhoofnaani, naan shariikomuu qabda jedheeni qabeenyaani. Namtichi baqate achumaani, laaftuu miti bar dubbiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusinii. Yakka keenya daangaa baheef nu sochooti dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusinii. Yakka keenya daangaa baheef nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Zinaan taphaa kubbaa ta'ee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Qaanyaa malee dirree bahee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Qaanaan illeen irraan bahee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Intarneetaan faffaca'ee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Tarbiyaanuu kana tahee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Kan viidiyoo laala taa'ee nu sochoote dachiin, nu qajeelchi Rabbi amriin hunduusin. Oh.